Salaamu alaikum. Fayyaada. Maal isin gargaaru? Aboo amma kun hojii jira. Eh? Afaan tokko fidannee na gargaarta ta'us. Haya isin gargaara. Yoo rabbi jedhe. Maasha Allah. Dalagi jirtanii? Eh. Aywa. Tolkaane. Haya. Sanii bakka nu jira amma. Rabbi isin haa gargaaru. Amiin amiin. Akka dadhabdanii amma jimaa kana haga uma jira argattanii? Aboo hanqatu wayyaallee. Eh? Hanqatu wayyaallee. Haya. Duris wajjuma malee kaa. Haya. Waa akka dalanitti argachuutti hin jiru taakka. Haya. Amma faa bakkumaa qabneewu. Tole. Bakkumaa haa qabne amma afaan musiitu wallaale. Amma namoonni tokko tokko yeroo miidiyaa hawaasummaa kana gubbaa jimaa kana maqaa balleessa adda addaati waan tokko tokko kan nagaa. Jimaa fi harargee waliif maali? Jimaa fi nuti waliif maali? Jimaa fi harargeen akka baattu Haya. jiru jiruudha. Haya. Jiruu namni jiraatuun. Hayyee. Isumaan jiraachuu jira eegala biriiti. Jiruuf jireenya hawaasa kanaati jechuudha. Jiruu fi jireenya hawaasa kanaa. Haya. Waan ilmaanii kan nuus Hayyee. amma daabboo dhabne boo amma daabboo. Subhanallah. Amma ijoollee amma kan wajjin Ah. rabbumaan jiraachuu jira. Tole yoo xiqqaate amma isin ilmaan meeqa guddiftanii nama meeqa jiraachiftan Ilmaan- jimaa kanarra? Ilmaan torba isaa akkasi. Ah. Anaa fi haadha manaa Ah. haadha tiyya. Ah. Mucaa isaa tokko nam kudha takka amma. 11. Nam 11. Jimaa kanarraa lubbuu nama 11 Jimaa jiraachuu jirti kanarraa mana maatii tokko keessa. Nafaqaan kanuma Hayyee. uffanni qaamaallee kanumaan jabu. Tabira waan takka hin qabu. Amma dhiyeenya kana tibbana dhiibbaa jimaa irratti dhufteen kasaaraa hagamtu akka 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 isin akka qotee bulaa tokkotti kasaaraa hagamtu isin rage. Kasaaraa hanganaa fi hangas jennee dubbannu. Tamma shalaynu ni qabnaa bar jiruu kuttee bar. Kufnee bar amma nuti hin jirru bar. Hayyee. Ha? Amma jiru jenneetu duumaa afachuu jira boo duuma rabbi nu dhufu. Subhanallah. Ha? Tana rabbuma yoo arganne malee tana maarraa umaa takka mata. Dhiibbaan tu yoo haala kana itti fuftu taate fuulduratti amma haguma kasaaraa fidde tanattu caalaa kasaaraa hagamtu nama dhaqqabe. Kasaaraa hammana hammas hin jenne. Eega rabbiiti namni beekne hin jirree tumtu as deemu jira amma. Ka eegee waa beeke. Raamaan maa miira. Aywa. Eega raamaanii achitti waan nu dhufu taa'u tana beekannee jira amma nuti. Duraan yoo xiqqaate. Yoo xiqqaate ilmaan sumuun nu qannaa jennee kan hinaaf. Hayyee. Ara sumuun hin qannu. Qarshiin duratti kan nurra sumuun hin qannu qabu jette akkamiin. Tilmaamaan duraan jimaa kana waggaatti haga meeqaa irraa ni argattanii baran ammoo hagam takka ni baasa jettanii yaaddan. Jiruun jiraanneeti Hayyee. waan haakima hin geeffannu qabna gaafa duraa. Hayyee. Arra hoo hin qabnu waan haakima hin geeffannu. Mee manni kana keessaa fayyaa dhabe waan haakima hin geessu hin qabu. As geenyee jirra booyaa jiraan. As geenye. Akkanatti dadhabdanii akkanatti hojjetanii akkanatti hojjettanii firii gartee hojii teessanii yeroo dhabdan. Rabbi numa tolcha jenneeti kaa. Rabbi itti kadhachaa. Hayyee. Dhiyoo tana faa guyyaa iidaa fa'a. Hayyee. Soomana keenya kana. Hayyee. Jimaa wayyaa jira jedhanii gammannee Haya. guyyaa lama keellaan jiru jedhanii haasawanii sadaffaa. Haya. Sadaffaa bakkuma san jira akkam feeta. Ee guyyaa naannoo iidaa san. Guyyaa naannoo iidaa san. Uummata tasgabbeessuuf sun akkamiin ilaaltan ija kamiin ilaaltan isa sana? Nuti ija laalleen Haya. gammaddee rifachuu jechuun Haya. eh, Hayyee. mooraalii nam tokkootii miti ta biyya hundaatu cufamtee jirti. Hayyee. Sana rabbi tolkan inni jira. Rabbi tokkichi ija teenya duraa rabbi isaan haa baasu. Boodarratti wanni jettan maaltu jira? Wanti ani barbaadu amma mootummaan keenya kun wal tahee tu wal ta'insa dhabaaf akkan taane malee fala waan dhabdu ilmaan keenya fala itti nu barbaadani. Tan irraa macarrashaa jiru. Eega rabbiitii isaanuma qabnaami. Eega rabbiitii ilaalama toluma jenna beekta. Eega rabbiitii isaanuma qabna. Mee itti yaadanii hawaasni kun akkana jira. Yaa itti yaadanii haa nu laalanii mee. Har'a isaan kun keenya nuti kasaaniiti. Isaan qaama keenya. Nuti qaama isaaniiti. Haa nutti ilaalanii. Yaa wanti silaa bara osoo qaama keenya jechuu baanne waan biraati uumamu. Sana hundaa keessaa gali. Isaan qaama keenya obboleeyyan isaaniiti. Obboleeyyan keenya ilmaan keenya. Akkasuma bara sadeenuma kana jirti. Saniifuu haa nu laalanii mee waa'ee jimaa kanaa isaan kana dhukkubsee haa itti nu laalanii jedha. Akkana laala. Adeeroo keenya galatoomii akkuma dhagahaa jirtanii hawaasni keenya qotee bulaan keenya akkatti dadhabee akkatti hurkee aduu fi rooba keessatti illee akkatti hojjetee firii dadhabbii isaa argachaa hin jiru oomishni isaa gartee gabaan irratti gartee dabaa fi shiraan irratti xaxanii waan adda addaa keessa buusanii oomisha irra rakishoomsanii gartee sadarkaa jimaan duraan kiiloon qarshii kun beeka gurguramu amma kun akkuma afaan isaarraa dhagaa jirtanitti 200 amma sanuu gadi jechaa jiranii. Kuni qaama gartee dhimmi ilaallatu biraan viidiyoon tun akka geessu dhaamsa gartee qotee bulaa baha Oromiyaa Harargee irraa isinii dabarsaa jirra. Akkasitti viidiyoo tana waliif qoodaa kan isin jenna guddaa galatooma. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.